fedha irra deebitee maqaa isa dhiiraa sanas ka dubaras maqaa sana akka dhawtuun fedhu dhiifama guddaa ishee dingata sirkaabee fakkaata ammaaf namni hunduu nageenye itti fufeeti maqaa namaan na'in inshaallah. Ishee gaafa dubaree lakkoofsa ishee isin hin kennuun jedheen isheen heeyyamsiise lakkoofsa kee namni akkanaa ni barbaada lakkoofsa kana kennuufi hin jedheen kenniif naan jette nin kenneef waliin haasa'an hanga kanama prosesii kanarra jirti isheen osoo waliin haasa'aa jiranuu Sumayyaa namni kun akkamiin ani kanan beeku miidiyaa irratti waan akkanaa jedheen itti hime. Amma sagalee namitti ishee ergodee fitan birrii tikkeetti yaa ergattu viizaan ishee bahee fiitiniin jira haa qopheeffattu birrii tikkeetti naan jette tole hin jedheen. Asitti waa adda baafadha. Erga nama sana faana wal barte moo kan ishee nama waa'ee tikkeetti waa'ee biyya alaa deemu sitti himte moo san duradha? San duradha osoo isa wajjin jirtu illee irra jirti prosesii. Prosesii osoo isa wajjin jirtu jirti garuu otoo isa faana waliin bariin dura akka kaayiroo deemu barbaaddu si goote jechuudha. Osoo isa wajjin waliin bariin dura. Osoo isa wajjin waliin bariin dura sana wajjin inni isin jirti. Achumaan birrii akaawuntii koorra galchite. Sababbiin isaa warroonni prosesii biyya kana keessaa ni beekani. Tokkoffaa baqataan biyya kana keessa akaawuntii biyyaa hin qabu. Lammaffaa dammoo doolaaraan malee jineedhaan hin fudhatan. Ijoolleen biyya kana keessa jirus ni beekani. Akkaataa prosesiis ni beekan. Prosesii kana keessatti paaspoortii iskaanii qofa barbaachisa. Al tokko. Namoonni komantii cufee chaartaan komantii wanti cufuu dhiiseef yoo isheen dhuftee ergatte akka gashuufidha. Maaliif Sumayyaan qofti kophaa ishee akka hin dubbanneef asirratti yoo isheen falmiti taate ragaa biraa qabdu waan ta'eef Sumayyaan ragaa ishee baaste jechuudha. Ergiteenyaan hin dhuftu isheen yoo dhufte jechuudha inshaallah itti dhufta. Kanaaf komantii cufuu dhiise. Maaliif komantii cufatanii haasaan jechuudha as jala ishee ilaalaan jiraan hordofaan jira. Nagaa shaana dhawoo jettanii galchaan jechuudha maqaa jirattee jiraattus. Hayyee itti fufi. Kazaan kaardiiwwan meedikaalaa dammoo kaardii tana birriin bitamee namaaf kennama. Gaafuma tikkeettiin dirree xiyyaaratti dhufamee namaa kennamu isheen harkuma duwwaa paaspoortuma ishee bichaa qabattee dhufti dirree xiyyaaraa. Kaardii kana bitamee namaa kennama. Wanti barbaachisu tikkeetti fi viizaa fi kaardii kana qofa jechuudha. Namitti waan hundaa xumurtee fiirti. Sumayyaa guyyaa akkanaati qophaa'iin jedheen. Amma ani nikaa godhachuufani qooyinaan jette. Hanga kanaa guruuppii hidhinaan jette. Nikaatti muddamin jennaani guruuppii hidhii Farhaanitti simiinaan jiran. Tokkoffaa isatu si barbaada waan ta'eefi an akkamittan guruuppii hidhaan lammaffaa moo dhaqeetiin kan ustaaza gaafachuu qabu isadha waan ta'eefi ani maalifan dhaqee si gaafadhaan jedheen. Dhaqanii si gaafatanii guruuppitti aadisiin godhana fakkaataan as akkuma keessan aaditti si aadina godhan. Gaafa nikaasanii kaasuun ni godhan. Hayyee guyyaa akkanaati qophaa'in jedhee nikaa. Hin deemuu naan jette. Maaliif hin deemne ennaani jaarsi kiyyaa na dhoorgeetiin hin jira. Hin deemtu naan jedhee. Sirrii goote jechuudha. Jaarsi moo Awurooppaa akkas jira na fakkaata hundee ongoroo baadde. Na dhoorgeera hin deemtu naan jedhee naan jette. Waan kana baastee kaate akkamitti deemuu dhiistaan jedheen. Tokkoffaa warra kanaanis ani waliin beeku wal dhabuu danda'a. Lammaffaa siinis wal dhabuu danda'a. Wanti kun gaarii miti. Sumayyaa dhiiraaf jecha karoora keetiin hin jijjiiriniitiin koottuun jedheen hin didde. Isas dhaqeetiin hin gaafadhe. Sagaleen qabalaan isa wajjin kanaas illee of biraa ragaan qaba ragaa malee dubbadhu. Isas dhaqee gaafadheen nan hin deemtu si jammaratu maal guutaachi. Ani moo erga sanii yoo nan odeeffannoo dhagahuu namoota biraatirraa gooddanyuma isaatirraa Sumayyaan nama Harargeetti heerumsiisuuf jecha kaayirootti waamaa jirti jetti afaan ishiitiin ofii ishiitiin namichaaf himteefi. Namichi aarii kana keessa isaatti natti qabalaa. Hin deemtu naan jedhe bakka dhiisi jaartii kee akkaataatti jiraachisu natu beeka hin deemtu naan jedhe. Guyyaan kenneef itti yaadaa jedheen ittiin jechuudha. Ishiifis guyyaa kennee gaafa guyyaa kaanii maal naan jetti bakka ati jireenya keenya keessaa bahi naan jette. Jecha kadoo naan jettu dhaqee kinoo as jala jirti Haliimaa faattan hime jechuudha. Sumayyaan akkana naan jetti akkam godhun jedheen ijoolleen as jala jirtu ni jirti. Kazaan ati bakka maal si galcharee dhiisi naan jette. Ammallee abdiin kunne namittiidhaan maalan jedheeni tikkeettii dheeressii fi biyyi isaanii nageenya hin qabu. Sababa kanaaf onlaayinii irra jirtu tikkeettii dheeressii fi hin jedheen birrii ni dabalchiisaa naan jette namitti rakkoo hin qabu hin dabalti qarshiidha tikkeettii dheeressii fi hin jedheen. Tole naan jette namittiin. Hanga kana yeroo kennee fi karadhe na didde. Isa kanarratti dammoo ragaan of biraa qaba kan waa'ee tikkeetti viizatillee yoo sagalee dhageessiseettan dhageessisuudhaaf qophiidha. Kan namitti viizaa dalagdee. Sun dirqama dhageessista asirratti isheen isaa bartu birrii sana akkaatiin nyaannu uummanni akka baru barbaadan. Isheen falmitullee sagalee Sumayyaan
birrii itti kennamee itti tikeetti kuteedhame gaafi isheen nagaate maaliif suuraan barbaachisu naan jettee ana nagaate suuraa kiyya irraa fudhanne isheen wanta mashakaartu Sumayyaan akkamitti otoo footoo kiyyan fudhatiin akkamittiin viizaa naa hojjetti obboleetti arabatu footoo kan footoo barbaachisu arabni namni sin beekne qubatii kee laalee bareedina kee barbaadan laalanii ijoolleen koo kana fuula kee arganii sodaatamoo sodaadanii jedhanii si laalaniitu yoo qalbii isaa itti tolte si fudhatu. Isa namni immoo viizaa si ergu obboleessa kee fakkeenyaaf footoo obboleettii kee hoote yookiin immoo akkasumas namni viizitii si hojjete footoon barbaachisu jedhee itti meeraan. Mee warra Sumayyaa nama birrii kan akka isheen fuudhan akka isheen ejensii sanaaf kaffalte mee dhaggeeffadhaa sagalee. Ani amma sagalee kana gaafa waraabu waan hubattan keessatti namitti dhiyeenyan irraa waraabe. Sababbiin isaa waan sun kan ta'e waggaa tokkoon duraadha. Namitti akkamitti waraabee jalqaba irratti akka nama biraa fidachuutittan. Anatutti manamatti ati miutii godhadhuti sagalee tottoshii bakka isaa naaf edda. Anna taa'imu. Sumayyaan akkamitti miutiin qabanne Sumayya. Miutii qabadhu akka sagalee wannan jedhe bakka haasofsiiste sana baase. Natu Sumayyaadha maal jedhe Sumayyaa ragaan ati qabdu maali? Ati nam tokko akkamittiin birriitti kennitee kaate ragaa nama sanarraa hin qabdu ragaa mucaa kanarraa hin qabdu akkamitti cal jettaati. Mucaan kun amma borbaate waan shakkine immoo namne mucaan baate birrii naatan itti asii achi bu'aa jirti. Birriina nyaatte Sumayyaan jette. Otoo mucaan kun boruuftee maqaa si balleessa akkam goota Sumayyaati. Immaa ofii kee kasariiti birrii kana kaffali wa immaa immoo ragaa qabaachuu qabda dirqama jedhee aanne Sumayyaadhaan. Akkasiin jedhamu hojjanne achumaan natti fuulaan. Ragaan qabdu taanaan situ balleessaa qaban kaffaltaa jedhan birrii ishee. Jennaaniin khalaas ragaa kun fidadhe jettee Sumayyaan silkii hoskitee of keessa keessee ejensii sana deemtee mucatti haasofsiiste. Dheengadde agganitti hodheeti. Dhayitee hoskitee silkii of kee kaattee haasofsiiste maal akka haasofsiiste mee waliin haa dhaggeeffannu itti fuufi Sumayya. Bani sagalee. አሞተኛ ሰው ብዙዎቹ አሁን ብዙም እንትን የለም፣ መንገድ የለም፣ ብዙ እንቅስቃሴ የለም። እስኪ ሁኔታውን አይተን አይቀርም፣ መጀመሪያ አይቀርም፣ ግን እንደ ድሮ አይደለም እንትን ማለት ነው። ከልጁ ጋር ያሰራሹ ቪዛ አሁን ደግማ መምጣት ትፈልጋለች ነበር። ያ ቪዛ ስራ ከዛ የድሮ ያኮ ያንደሩ ቪዛ ነው። خلاص ላንዶር ነው በቃ ለባፈተን በርባዳ ለልጅ ሳሸራሽውን ቪዛ እንዴት ነው ጀቴ ጋፈተን ቪዛ እንተልቲዳ ወጀቴ ሱን አከሚዳ ጀቴና የድሮ ጀቴን ቪዛ ሰድሯኒ ሰነሞ ጀቴን ይላል አመሱ ማያራ ከሸ ወራበታርቱ ቤቱ ሱማያ ረጋዳ ወራባ ጀርት ኢሰ ድሯ ሰነሞ ጀቴን ኢሰ ድሯ ሰነ ሜ አከምተው ፍዴ መሜዳ ገፈዳ በኒ መምጣት ትፈልጋለች። ከመጣች እንደ አዲስ ጀምራ እናያለን እንጂ በድሮ በቃ ለአንድ ወር ነበረ አለቀ። ያ ምንም ነገር ማድረግ አይቻልም። አስቲ ማል ጀቴ ውይ ሰድሮ ቪዛ ቢቴፍ ሰነሞ ቪዛ ባስቴፍ ሰነሞ ኢሰማ ድፉ እንደንደሱ እኒ ቪዛ ጃ ተኮ ዱሬ ሱን ዱሜ ጅራ አማዩ አካራቲ ወርባደ ቆ አካራቲ ቢተቴ ዱፍቲ ይላላ አመሱ ማያን ቪዛ ሰነ ከፈልቴ ሞን ከፈለ ቪዛ ነቲ ቢቴ ዩኪን ቪዛ ቲ ባስቴፍ ሱኒ ዱመቴ ዳ ጅራ ዩ akka haaraatti jalqabdite malee salaan akkamitti danda'ama jette sana jechuun Sumayyaan birree biratti nambisne viizaatti baafteeti ture soba miti jechuudha viizaan lakkeen jiru viizaa naan baafne Sumayyaan jettee birrii koo nyaatte jette kana isheen haasaa jirtu jechuudha xumuri waan xumurtoo jiraate yoo hin jiraanne immoo haasofta. ያለቀ ጉዳይ ነው። የመጀመሪያው እንደ አዲስ ከጀመረች እናይላታለን፣ እንሞክራለን። እኔ ብያት ነበር እኮ ያንን ስላት ያ ወይታው ትንሽ ሀገርም ሰላም አይደለም ያ ብር ለምሳሌ አንድ ሰው ቲኬቱን ቆርጠሽ ቪዛ መሰረተሽ ያኔ ብር መልስ እንደምን ስትያም ሰዎች ይመልሳሉ። ኧረ እንዴት አድርገው አለቀ በቃ ቪዛ ተገዝቶበታል እኮ ፕሮሰስ ተደርጎበታል። ፕሮሰስ ተደረገበት ፈከኛ ብሬ ሰና nam tokko ቪዛ ቢታቴ nam tokko ብሬ ቀበቴ erga birrii qabaate birrii kaffalee kee namni kun viizaa bitee kee birrii sana deebisoo jedhan danda'amanna sunumaa viizaa kaffateera akkamitti danda'ama hin danda'amu jechaan irti ejensiin sun kanaaf Sumayyaa waan kana ለአረብ የተሰጠ ነገር እንዴት ይመለሳል? ይሄ እኮ እነሱም እኮ ሚሳ አሰራር አላቸው። ያኔ ከእንትን ጋር የተያያዘ ነው። እንዴት አድርጎ ይመለሳል? አንድ ነገር ለምሳሌ እሱ ገዛሽ የሆነ ነገር ገዝተሽ ከሆነ ጊዜ በኋላ እንደገና ሄደህ መልስ ይቻላል እንዴ? እሱማ ይቻላል። እንዴት አድርጎ እና ለታፈን ምናልባት እንትን ካለ ጠይቅ ይሆናል። ድሮ ጆላ ዘለት በሬሳ ዮኪ ሚዩቲ ሲንጎዳ ኬንቻል ጀዳ
Ustaas Farhaan obboleettii qabda. Kootuti keessaa wal bira koottaa haasaa jennaan diddee baqatte mucaan. Maalaa goonu nuti mana ishii dhaqnamoo? Kootu Sumayyaa wajjinii wal bira koottaa Sumayyaan itti dawwallaanuu jalaan kaastu. Erguma isheen baatee haasoo jammarte. Kootu haasa'ii waliin wal bira koottuti haasa'ii wal bukkeetti sinaasuuf nan lakkii jette. Innaa maal goona ree kana caala baatee Sumayyaa maqaa balleessaa jirti. Nama keessaan dhufeen dubbadhu wal bira taa'ee hin dubbadhu nama jechaa jiru maal goota? Isaa fiddee wajjin haasofta. Otoo akka lakki keessaan hin dubbadhu jettee akka cal jetteetti tuumoo cal jettee teessee raatte. Silaa wanti kun gadi hin ba'u ture. Obsinee taa'u jira. Ma amma miti kan dhageenye torbee dura naaf Sumayyaan kan waan kana isheen baatee dubbachuu ishii kan miidiyaa irratti argaa jiru tureera. Dhiisi obsi Sumayyaa itti ilaallamee jennee Sumayyaa maal jenne itti ilaallee booddeerra goona naan jenneeti. Atuu soo dhiisi akka barbaaddaa dubbatu haasoftu mee dhiisi. Keessaan itti bilbilaan na diddee. Koottu haasofna jennaan hin diddee. Kanaafuu yoo isheen itti fufti taatetti Sumayyaan bultii 3-4 dura itti dubbadhe. Waan kun akkam deebiitti kennitamu onnaan laa mee itti fufti yoo taate yoo waan kana irraan dhaabbatu taate dirqama bahuun koo dirqama naan jetti Sumayyaan. Isinii galee. Kanaafuu dubbiin kun kan amma Sumayyaan birri nyaatte itti moo nyaanni haasa'amaa jira. Kana xumuriti inshaallahu ta'ala dubbii gabaabsinee isheen dhufte yoo dhufne immoo akka Sumayyaan birrii kana nyaanne akka fi keessanii bartaniifidha. Itti fufi sagalee. ያ ቪዛም ትኬትም ነግሬሻለሁ እኮ ረስተሽ ከሆነ አላውቅም እንጂ የአንድ ወር ቪዛ ነው አንደኛ። ሁለተኛ ነገር ቪዛው ተቃጥሏል። እንዴት ሁለተኛ እንደገና በማን ኪሳራ ነው? ሁለተኛ ይሄ እኮ ከኔ በላይ የሚሰራ ሰው ስላለ ለሱ ተከፍሎ እሱ ያኔ የተጨረሰላት asitti maal jettee sanammaa viizaa jee tokko bittee viizaa jee sanaatiin immoo akkamittiin hin hojjedhaafi anis ikkoo alaafii mataa koon qaba birriin sun namichaa kaffalamee jira jette laala birriin duraa sun namichaa kaffalamee jira amma immoo viizaa sana akkamittiin hin hojjedhaa kun waan danda'amu miti jette ni galee waan danda'amu miti isheen ammayyuu jiraannaa naa ergattuun hin galchaas zaloo jiraatte ergadhu obboleetti yoo jiraatte si galcha obboleettiin mana kee bantee ishee gashitee haasofsiisaa turte illee yoo jiraatte fidiin itti kottu. Obboleettiin mana kee gashitee haasofsiisaa jira turte kaleessitee dheengaddan beeku annamarraa dhageessillee hordofu. Yoo jiraatte fiditee ol gashi akkuma mana kee gashitee akkasitti haasofsiisaa turte fidii ol gashitee asitti dhuftee haasoftu. Hayya itti fufeti. እንዴት ተደርጎ ነው የሚመለሰው? ቪዛው ታዲያ በማን ሊሆን ነው የተቃጠለው? ቪዛ ያንድ ወር ቪዛ የተቃጠለው እሱማ የኛ ጥፋት ነው። ስለዚህ ታዲያ እንዴት አድርጎ ነው የሚመለሰው እሱ? ትኬት ሰዎቹ አንቺ ነሽ የቆረጥሽው? አዎ ሰዎቹ ነው አንቺ ነሽ። ያኔ ነኝ እንጂ እኔ ነኝ። እና ታዲያ ይሄን ሁላ ነገር እንትን ብሎ እንዴት ነው ብር ሊመለስ የሚችለው? እስካሁን ትኬት ይመለሳል እንዴ? ከተቃጠለ ተቃጠለ አለቀ። እንዴት አድርጎ ነው እሷ እንዴት አስባው ነው መልስ የምትለው? ለእኔ መልስ ሳይሆን ምናልባት ፕሮሰሱ በዛ መንገድ የሚሄድ ከሆነ ሂሳቡ ያስገባልኝ ያኔ የሚከፈል ነገር ካለ እንደ አዲስ ነው የሚጨምረው እንጂ ያ በቃ ያማ አለቀ፣ እዛ ጋር አለቀ። ያን ቀን ብዙ ጊዜ ነግሬሽ ነበረ ችግር እንዳለ ነገርሽ፣ መምጣት እንዳልቻለሽ በዚህ ሰዓት አራዝሚልኛልሽኝ እስከምችለው ድረስ የሆነ ነገር አረኩልሽ እና እንደገና አሁን እንኳን maal jettee birrii sanaa Sumayyaan gara laamummaashii maal jetteeni ani birriitti hin dabalaa birriitti dabaleetanii rakkoon qabu yoo dhufuu ka dandeessu taate haafinnuuni isuma dheengaddaati barkan gaafataa jirtu itti daballee haafinnuuni yoo wanna danda'aminan akkamitti danda'ama yeroo sana intalli rakkoo qabdi Itoophiyaa keessa lolatu jira rabshaatu jira naan jettee nan tittee jennaan sii dheeresseen jira amma hin danda'u garuu amma immoo akkam godheetaniin waan kana godhu kanaan hin danda'u jettee dubbii itti maa jirte jechuu dubbii isa dhuma xumurti Sumayyoo waan xumurtu wanna jedhi yoo sagaleen jiraatu wanti dhaggeeffatamuu qabu jira yoo jette አይታሰብም። አልዋሽሽም። ያኔ ይሆናል ብዬ ተስፋ አልሰጥሽም። ያው ፊት ለፊት ነው የማወራሽ። የማይሆን ነገር ነው። እንደ አዲስ ከጀመረች እንሞክርላታለን። አሁንም የሚሆንና የምትመጣ ከሆነ እርግጠኛ ስትሆን፣ ካልሆነ ደግሞ አሁንም እንደዚህ እንዳይፈጠር በደንብ ትሰብበትና አውሪኝ እና ምንም ችግር የለም አለ። ኦኬ ጆሌ ሙስሊማ ኦፊ keessanii faradaa qaama istumayyaatti dabarsaa tusheen dubbatiin dura ofii keessanii faradaa kan duraatiin hin danda'u akka haaraatti garuu hin dhufti yoo ta'e dhufuudhaaf yoo kutattee murteessitee taate rakkoon tokko hin jiru hin jalqabnaafi jette mee amma Sumayyaan birrii kana nyaatteetti yaa jamaa laala mee isinumti ijoollee muslimootaa ani haqaaf dhaabbadha walaa Sumayyaa kanaa walaa Sumayyaa sanaa walaa ekele ani haqa namaatiin hin tadaraaddaru birrii namaa nyaachuudhaan tole mee Sumayyaan amma sagalee kanarraa kan dhageessan birrii kaffalte moo hin kaffalle Sumayyaan birrii namaa nyaattee jirti
Sumayyaan dhibbaa akka ijoollee koo caalan itti amana Sumayyaattan. Waan isheen gootu irratti akka ijoollee koo caalatti itti amana jechuudha. Sumayyaa jechuun namaafuu kaffaltee nama gargaartee nama yoon inni rakka dhinaa liqeessi jedhe nama birrii 200 koo bala meeqa nama liqeesteeti dhaqee kootu ittiin jettee namarraallee liqii kan hin fudhanne agarraa Sumayyaa jechuun kan shiiyyuun kan namaa miti. Namayyuu ka gargaartu isheen. Isinii galee Sumayyaan qarshii namaa hin nyaanne hin nyaattullee. Kanaaf yoo lakkina nyaatteetti jette fiddee ragaa fidattu ragaa isheen nutti agarsiistu Sumayyaan ragaa hunda kabiraallee baasuu dandeessi jechuu yeroo sana gaafa isheen dhuftee falmitu. Sumayyaa waan jettoo jiraate jedhiti inshaallah namoonni akka dhugaa kana baranii birriina nyaatteetti jettaan viidiyoo boosu wayin argeen gadda intalayyuu malkii ishii mitan qalamii ishii iyyuu beeku ture. Birriina nyaatettee viidiyoo waraabde wayi argeen. Tole ishi amma Sumayyaa meetti dawwal bilbila ishii qabda asirraa kaasti moon kaasu silkii biraatiin. Silkiin irraan kaastu deengada bilbilee kanarraan kaastu silkii bilbilli kanarra jira. Salaabii irra jira silkiin kee? Garuun kaaftu. Ayi namoonni akka dhagaaniif jedheen ofii dawwalaa waamaa nu jechaa roon immoo lakkoofsa ishii hin beeku aslan. Isinii galee. Kanaafuu lakki yoo birrii koo nyaatteetti ani balleessaa tokko hin qabu yoo ka jettu taate rakkoon tokko hin jiru. Dhuftee sa'aatii barbaadde irratti mana naabanii naanaa jettu sa'aatii naam jette irratti nan banaafi Sumayyaan kunootti isheenis hin dhufti wal biratti dubbatama jechuudha. Isinii galee waan kana achi Sumayyaa kana nuni danda'an qabna Sumayyaadha waa jedhanis jechuu baatanis dhimmi hin jiru garuu dhugaan jirtu keessuma waa'ee birrii namni dhugaatti isinii galee birriidhaaf namni birrii jaallata jedha namni tu waan biraa ta'e cal jedhama. Namni birrii nyaatti Sumayyaan birrii fudhatte yoo jedhame maa honna garno Sumayyaan nama diinii ishiitiif maqaa diiniitii ishii maqaa mataa ishiitiif nama bakka kennudha. Karaa ishiitiin akka amantaan tuqamu barbaadu karaa ishiitiin illee akka amantii maatiin isheenis akka tuqamtu hin barbaadu. Isinii galee garuu Sumayyaan famessii waan taate musliimoota mana isaanii galchanii dhugaa dheeranii ta'anii wajjiniin haasaa turantu na ajaa'ibe. Garuu jaris maalaa godhan dhugaatti fakkaata gaafa isheen mimmaan boosu. Garuu alala qalli silaa